Sa'idoo mana Hawwaatti argame. Hawwaan jechuudha Sa'idoo waamtee kaameeraa garuu ni agarre. Kaameeraa keessee wanni jedhu hundumaa keessa waraabbatte. Guma siin jedha. Inni kaameeraa agarre waan hundumaa keessa guurtee keessa guurtee viidiyoo gadi dhiiftee jechuudha. Amma inni kaameeraan argine. Maal jettee dura waa'ee salaam sana gaafatte. Ishiisatti deebina osa kaleessa waan ta'eef saarraa sinitti waan irra isheen jette. Waan inni jedhe inni maal jedhee Sumayyaa faana araaramuun barbaada. Sumayyaa iddoo isheen jirtu hunduma naa kenni. Naannoo sana hundumaa bilbila ishee iddoo isheen jirtu. Ani isheetti araaramuun barbaada jedheen. Jennaan maayitti isheen immoo ati akkuma salaam ishee gochuuf akkuma salaaminaa mineenna inde salaami kooti icciti salaamii kan isheen amma kana oli gaddeemtu ofii azzanteetu jedhe. Salaam nu araarsuuf otoo hin taane anaaf Sumayyaa araarsuuf otoo hin taane ofii ishii azzanteetudha. Icciti baay'ee waan ati hin beeknetu jira waa'ee salaam zim jedhii jedhe. Salaamii silaa jedheen. Salaam gaafa hoteela keessatti wajjin turanii viidiyoolee waraabanii silaa nu araarsuutu ta'e ofiishii amma tikkeetti kutattee asiifacha kana deemtee Dubaay dhaqii eessa dhaqii qobaa kee rakkatiin hamma jettu silaa adduma sanatti qabdee gorsitee maal gooteetu anaaf ofiishii deddeemtu sanayyuu dhiistee tikkeetti kutteetu as chokkaayiidhaan na waamte nu araarsiti turte. Osoo dhuguma araara keenya barbaaddi ta'e. Icciti anaaf ishee jiru ati hin beektu zim jedhii jedhe. Isheen anaaf Sumayyaa adda baastee waan gootu qabdi. Ansiriittan beeka. Kanaafuu ishee jechuun nama achi dhaqi as dhaqi jettee haadha manaa koo itti taphachaa jirtudha. Atoo Itoophiyaa keessa ta'an ishee qabsiiseen haadha manaa koo iddoo keessaa fiduu hin jedhan ture ishee qabsiiseenii. Salaam anaaf salaamii waliin dhiisnu hedheera ammas. Tokko kana waa'ee salaam yeroo isheen gaafattu jechuudha. Kanaan cufeetu isa booda maal jedhaanii ati jetteen. Ati Sumayyaatti araaramuus hin barbaaddu, ijoollee keettis deebi'uu hin barbaaddu, ayyuu hiikuus hin barbaaddu jetteen. Ani yeroo baay'ee ayyuu hiika jedhee bakka yeroo manatti galuu jedhe. Yeruma isheen uftee natti maramtu bishaaniin taa'e zaruu qallatee. Yeroo dhuma isheen uftee natti maramtu bishaaniin ta'a. Xinnoodhas ijoolleedhas isheen jedhe ayyuudhaan. Maaltu dhiisaree kana nyaachuu waan dhiyaate anaani. Seedoon akkas jennamaa itti isheen immoo waan teessitti gootee jirti. Ayyuuni waa malee ati akkasiin taatu ayyuudhaafi kanaafuu quraanni sitti haa qara'amu jette. Sitti haa qara'amu. Maalan ta'een fayyaadha? Ani fayyaa gilgiladha. Waanuma tokko hin taane garuu ishee yoo uftee natti haa maramtu bakka. Bishaan ta'a garaan laafaa fi waan godhuu barbaadu waan jechuu barbaadu hundumaa nan dhiisaa jedhe. Maal godhare? Jaalalli jibbamoo ure? Immoo isheen immoo maa jettee akkas jedheen. Sumayyaa jedheen. Ati amma araaramuu koo barbaadda miti jedheen. Akkani Sumayyaatti araaramuu barbaadda akkani ijoollee koo faana jiraadhu akkani Jamiilaa faana jiraadhu haxiiqa arguu barbaadda een. Sumayyaa iddoo isheen jirtu adireeshiisii hunda naa kenni. Bakka ittiin araarama. Kana barbaadda taana kana na gargaari jedheen. Kana na deeggarii. Araaramuu koo barbaadda qofa yoo ta'e kana na gargaareedhaan sheema maatti torban tokko quraanni sitti haa qara'amu. Isa booda hin kakattu wallaahi siin kenna iddoo hunduma iddoo isheen jirtu jette. Torban tokko garuu quraanni sirratti haa qara'amu. Ayyuu waan ta'e sirratti gootee jirti. Kanaafuu abdiifaatti himnee si haa geessan sheekii biratti qaasitti haa qara'amu. Jennaan fayyaa kooti. Fayyaa kootee eenyu kanatti qara'u moo kanatti qara'u eenyudha? Ani fayyaa ani ofii koo quraana nan beekanan qaraa
hiikoyyuu qara'uu nan danda'a maaltu narra jira achi isa booda anammattoon kana siin godhee ati agxee poolisiidhaanii Sumayyaa akka salaam gochuu fi Sumayyaatti poolisii guuruuf iyyuu jedheen ani bar salaamiin beekaadhuma ishee dhiisee malee poolisii paatroolii isaanii tokko guutuu fiduu hin danda'a. Bakka garuu ani ijaasheen poolisii tindineette poolisii fiddeefin anis itti agarsiise malee poolisii fiduu barbaade miti. Isheen poolisii finnaanis akka humna qabutti agarsiise. Garuu salaam ammas taanaanii Booris taanaanii jireenya Sumayyaa fi jireenya koo gidduu dhaabuu qabdi. Jireenya keenya sirriin gootu isheen ofiishiitti azante, ofiishiitti gaddaarti, ofiishiitti tankaraatataarti, ofiishiitti jooraarti malee Sumayyaadhaaf jettee miti. Hiccitii baay'ee ittiin beekne jira zim jedheedhaan Hawwaadha uskuteedhaan ittiin beektu jedhe. Guma Hawwaa miskiinan beektu isheen araaramanti malee ashaaxirii salaam hojjettu nu warri ilaallu iyyuu qaata irratti barre. Namni niitii namaatiin katta'ee dhaqee tikeetti kutatee bakka qofaa keeti Dubaay deemi eessa deemi inni koo laayifii isaarra jira ati qophaa kee rakkataa jira. Keer inshaallah hamma akka zettu sin araarsa rakkoon qabu dhiifama godhii ijoollee qophaan guddisiinii maal kan taatuuf qophaa rakkatta jettu. Dhuguma too salaamiin jaallatti ta'e akka Sa'idoon jedhe kana goote asiin baastee achiin hin baastu turte. Gam gootee qabdee daanaayifas akkasii jabeessitee qabdee maan araarsine qabdee bakka maaltu araara dhamti Sa'idoodha akkasitti dubarran qindeessitee fiddee araarsu. Maal Sa'idoon lubbuu ishii baase moo lubbuu namaa baase gumaadhaa baqatti sodaatti tu araara ta'e kanadha. Garuu wanti jiru waanuma jedhame sana salaam jechuudha. Sa'idooni akkasitti salaam jechuudha. Viidiyoo isa waraabdee amma kana hundumaa inni hin beeku. Inni garuu hin beeku. Akka isheen viidiyoo ishee guurratte hin beeku. Kaameraa keessa akkanatti isa waraabaa turte. Inni akka kaameraa irra jiru iyyuu hin jiru. Akkuma dhufeen ciisee nagarre hin ciise akkas jedhee ciisee jira jechuudha. Mataarratti nan iyyiin faayichaanii jiru. Namni kutaa keessa jiran iyyiin jechaanii ture. Isheen garuu Sumayyee salaamiin karaa komaa argatte akkas goote. Anamma salaam faana wallaleen jira nama wallaluun birqiidhaa re'aanu Sumayyaa faana wallaleen jira birqiidhaa wallaluun. Inna amma dawwalitti salaamiin dhiifama gaafadhuun ara kan salaamiin dhumneedhe salaamiin dhumne kan koof kan salaam yoo dhuma maaliin dhiifama ishee gaafadhaati garuu yoo nu araarsuu hin dandeessa ta'e yoo dhuguma barbaadate iddoo Sumayyaan jirtu hunduma isaa naa kenni ana araaramuun barbaada bakka. Yoo barbaaddeedhaan araaramee iddoo barbaadde ishee faana hin jiraadha. Ayyuu Adaamaa maateessu. Ayyuun Adaamaa maateessu ishee immoo iddoo barbaadde mana bitee fi iddoo barbaadde wajjin jiraanna waluun agarsiisu. Walumattuun dhufanii akkasii yaaddanis ta'uu didaaraa jechuudha dubbi. Sa'idoon ayyuu baay'ee jaallata.